Saniif hagasiif ammoo faayilli achirraa duuba irraa jalqabu jechuu kiyya. Hagan dhufuuf. Ramadaana meeqarraa jette anatu haarawatti baasisiisa. Ramadaana kana malee kaan 17 irraa. Ramadaana 17 irraa haga har'aatitti haga kaleessa gaafa addisuun bahetti isinii baasisiisu. Ee 20 irraa Ramadaana 20 dabre irraa kaasee. Ramadaana waggaa darbee 20 irraa isinii baasisiisu. Ee faayila waggaa tokko hoyi jechuudha. Isteetimentii waggaa tokko hoyi. Indee akkasitti Faaxeen binti Islaam guutuun isii marattee shinshinii gattee mana madaamii keessa fiidii dhiise obboleessa kiyya. Asli Wallah yaada tokko wayiin dubbachuu barbaade afaan Ana amma Haydaritti. sekendii keessa baasisa. Ani amma osoo asirraan buune baasaa naa erga jedhee hin baasanii dhiisi harka kiyya dheeraa garuu Faaxeen akka maraattu hin barbaadu. Asli waan sitti hima yeroo tokko na dubbisi. Koreen kun ati miskiina keessa hin jirtu. Gaafa nyaatan bara amma 100,000,000 ta'u wajjin nyaataa jiran ilaa sassaabaa jiran wanta xiqqoo qabaachuu qabdu. Irannaa irratti wal dhibdeen dhufe malee amma kun hundi deemu quba qabu. Sii galee ati miskiina quba hin qabdu ta'uu dandeessa jechuudha. Garaa jaraa waan hin geenyeef komii kaasan jechuudha hundi jaraa. Hundi isaanii waan garaa jaraa hin geenye. Amma garaa jaraa ga'utti 200,000,000 utuu ta'e hin funaansisu. Maalirra dhaabbeen siin jedhee fakkeenyaaf baay'ina maallaqa kanaan beeku. Warri kun sii galee waan jaraa eega dhabanii booda komii kaasanii jechuudha. Jarri kun Silaallee bar maan shiftaadha dhageenye bar. ati mammaaksa Uummanni Oromoon bar dur karaa fitte lamaan bar. saamame koreen Hattuun kana irratti gaafa hattu qindoofte illee waliin shiftaadha bar. fixxee waliin hattee gaafa qoodattu wal loltii jedhanii bar. Kan uummata saamee ajjeese. Tokkummaa mana doktoraa jirraa adaba godhadhu yeroo haasoftu waan hin taane waan boru rabbi duratti itti gaafatamtu illee naasa'in. Waan hin taane. Akka Hayidarsiin Tokkummaa hojjetu. tokkummaa ammallee ati akkuma nama soddaa keetii tokkotti anuma kophatti gorsi malee ati waa'ee hiccitii birrii 100,000,000 jedhu kana baasuun kennatti 300,000 warra Dubaay kana sadarkaan An nama nyaate tokko tokko nan sii fida. Asidii nama komishinii nyaate takka takkaan nan gadi guura. Nama komishinii nyaate takka takkaan harka jira jechuudha. Aleeksi Taayyee faanti, Abdii Geetaachoo faanti, Master Sharafuddin faanti 100,000 nyaatte kana dhugaadha moo soba tokko. Nu waami hunda isaanii. Aleeksii illee nu waami. Hundaa Keessattuu Aleeksii yaamaadha. nu waami hin barbaanna. An nama muslimaa Nu waami quraana yaa. qabatee quraana qabannee haa kakatu kulliin namaa namni an muslim ofiin jedhu. Wallaahi billaahi. Ani Wabillahi salaatee alkarim. dhufa doktora ishee. Eh? Maal jettan Abaazar? Asuma Salaatee dhufa salaata. salaatee dhufa. Asuma salaata. Asuman salaata duraanuu asuman salaattanii har'a baay'ee birrii nyaataa kana kennan masjiida salaata asumatti viidiyoo banadha duraanuu asuman salaattanii asirraa gabbuunaan nyaattan baarakallaahu fiikum Lakki bu'uun edu as akka muhiitii qabadhee salaatee dhufa. Eh, asuma salaata. Asuman salaata eessa deemtan Amucaan mana galu. Guyyaa uzriidhaan rakkoo qabu uzrii jira har'a yoo manatti illee salaata. Koppilinki sheer godhaa membarii taa koofiyaa tuttuqaa mana jabeessa. Laa ilaaha illallah yaa rabbi ija nama guddaa sirraa naan bisi. Subhaanallah an dubbiin barbaadu dubbiin na barbaada subhaanallah. Maaluma kenna tana rakkanne. Kijiba osoo hin taane kaleessa afarra illee hayyoota gurguddaan na wajjin haasa'aniiti. Adaraa rabbi waan kana lafarratti gadi buusaa doktor Asillee amansiisaa jedhee ani waan ani mucaa kana haga hafellee Na bishaan amansiisi kaan cufaan ofirraa maa rakkoo qaban waan hin namatti dide kaa raafuu mucaan bar mucaa didee bar hin dadhabne akkam goon inni anaa miskiina isa gargaaruu fi isa jecha 20,000,000 guura halkan guyyaa Kalee hoo maaltu deemaa porofaayilii gurraacheffate inni hiriyoota keessa warra koree keessa namni du'e jira namni adagaa hin arge. Lakkii diraamaadha obboleessa kun waan barreeffame bare. Kun bar waan Iskiriiptiidha. barre kun iskiriiptii barreeffame bare. Ohoo munduuneedha. La wallaahi waa takka hin taane kun iskiriiptiidha faaxe binti islaamiin gara rifachiisuudhaaf. Ani waan faaxee binti imoo keessaa takka duute se'a. Laala wallaahi waa takka hin taane beekaatiin wanna garaa namaa rifachiisuuf gurbaan akka malee wanna waa takka hundi. Eddee komishiinaa sana akka qoosaatti ilaaluu hin qabnu asili nuu ba'uu qaba. Isattis duulaa eddee komishiinattis duuluu qabna.